Yoo deeman uggaa. Haya. Shaqaxa ulaa dura dhaqanii. Haya. Karaa bareefu fuudhanii mi. Abomma kaanii ka'ee gaa hogguu ulaa dura gaa. Ol laale gaaratti sijaaraan achirra daraaddaramtee teessii beektaa. Kan bareeddee teessi. Awwa nuu fuudhi sijaaraa jenna. Qarshii takka keessaan qabu beeku ifii barbaada. Hajimaa kun. Paartii jimaa kun. Haya woo. Paartiin dabtaraa kun waa cufa ni qaba. Haya. Amma keessa isaatiif jiidhagaa. Haya. Waan carraaqqataa fi barnootatti jiraniif. Awwamma sijaaraan achumarra teesse. A'aa jettee. Yaa qeerroo Oromoo dhiisaa araadaa fi araaraa. Awwanniin tolfameef tijaaraa kana fide tujjaaraa bakkiin an taa'u gaaraa ka gaaraa na fuudhe uffateen baane daaraa kana dhuge ajjateen baane gaaraa. Anti yaafuu na gubanii daaraa mee maaliin isin gargaaraa jettee. Ajaa'ibni ni marme. Sijaaraa akkasii jee. Sijaaraa akkana Ha sijaaraan akkam jettee itti irra deebi. Yaa qeerroo Oromoo jettee hulaa dura dhaabbatee isaa kadhatu kana dhageessi. Isiin bar silaa gubina jalaa boo barbaaddi. Haya. Aboo anti yaafuu. Haya. Antiyyaawwanniin tolfameef tijaaraa. Tijaaraa jechuun naggada jechuudha. Antiyyaawwanniin tolfameef tijaaraa kana fide immoo tujjaaraa bakkiin an taa'u immoo gaara. Ka gaaraa na fuudhe jetteen qarshii walirra teessuuf ka zaayiraanis bakka bakkaan guuraame. Ka gaaraa na fuudhe uffateen baanee jetteen daaraa takka. Haya. Kana dhuge immoo onneen isaa qaqooytee ajjateen baanee jetteen gaaraas. Deemuun ni arsiifti deemuu hin danda'u. Haya. Ajjateen baane gaara jetteen ammoo sanuu akkasuma anna gubdanii daaraa maaliin isin gargaaraa. Paartii duula na filadhaa jimaa fi dabtaraa walirra gaggeeffateen jiboo. Haa jimaa fi dabtaraa wal dorgome. Haya. Hogguu wal dorgoman dabtarri Haya. yaa gabroomsaa harroomsaa warra ati gabroomsite kana yoo si jalaa bilisoomte an si gaffeessuun baannee jeen. Dabtaraa jaan. Dabtaraa jeen. Haya. Awoo biyyuma tiyya dhuftee moo jeen. Haya. Jimaan jaan. Jimaan abbaa biyyaati. Abbaa biyyaati biyyuma tiyya dhuftee moo jeeni beektaa. Jeeni beektaa. Awoo yoo si fannisee si qaqeessuun baannee nagarta jeeni ni si beektaa. Jimaa jaa wanta jimaa jeenka. Gaara fannisee kaa'ee ijoollee. Akka amma bareeddee biyya Awurooppaa irraa dhufte kanaa miti. Ati siin gaffeessaa foota. Ati na gaffeessitee na qaqeessuu na gaffeessuu miti. Ayyooniin an si fannisee si qaqeessuun baannee jee. Toppa yoo jimaan numa deebiseefi. Amma asirra gaa. Haya waliif itteenne jedhani. Paartii duula na filadhaa. Ee bobbaasan. Haya. Kana jimaan mallattoon tiyya jeen. An ganama ganama isin araarsuu. Haya. Afaan isin bansiisuu. Daree keessatti isin mul'isiisuu. Daree keessatti isin mul'isiisuu. Dalloo mana barumsaa keessaa foddaan si baasuu. Asirii si bashannansiisuu. Halkan si hiraarsuu, rifeensa si foosisuu, ulaa namaa si bansiisuu, ganama si salphisuu, biyyaa si baasuudha jeen mallattoon tiyya barattootaan. Pappa jimaa jeen. Akkanaan isinii ta'an akkuma qabaadha jeeni beektaa. Itti himate waan isaa faayidaa isaaniif ta'u. Haya. Dabtarri immoo an ganama ganama subiin hirriibaa isin kaasuu. Fuula keessan qaama keessan isin qulqulleessuu. Haya. Kana bara barumsaa si hiriirsuu. Haya. Sammuu see si qaroomsuu. Haya. Haya. Akkasitti faayidaa adda addaa si qunnamsiisu. Biyya tiyyallee ardii Awurooppaa si geessee si bashannansiisuu jeeni beektaa. Pappa dabtaraa jeen. Dabtarri kana jeen mallattoo tiyya kanaan akkuma qabaadha jeen. Haya mallattoo kaatan amma. Amma kaatani. Namoota karaa hojii fi itti fufan. Haya. Kana beektaa mucaan tokko paartii duula dabtaraati. Haya. Tokko immoo dabtaraa ergate. Haya. Tokko immoo jimaa ergate. Haya. Kan jimaan ergate kuni mataan isaa gishiraa akka ol dachee tattaa'u qofoon isaa jilbaanuraa hudduurraan gabbaassi Haya. akkasitti ilkeen isaallee sindoodha. Paartii kun dabballee jimaati bahee deema. Haya yaa'oo. Amma kungaa paartii dabtaraati. Akkaan uffanni isaa babbareeda. Rifeensi isaa wal qixaa'ee murama. Dabtara isaatiif inni dambaane. Wayita daree bahees. Wayita Haadhaaf abbaa isaa irraa waa nyaate. Jibicha hiikee ooyiruu maddii geesseeti. Ayoo. Jibichaa hidhee daftara isaa caa kaa'atee. Hogguu wayita takka ka'ee abbaadhaaf akaafu jira beektaa. Kana asirii gaa deemaatti dhufe gaa hammaan tana jimaan ergate kuni. Aya. Boo jeen. Boodii si laffaatii jeen. Hiiqinuun kara qamaatii ati barteetiif hin qabdu maatii. Siidhaa bijimaa abbeetii deemnu buuri gaqqabiitii si duraan achi deemaan dhaqqabiitii waan akka sharaabaatiin nu fuudhiitii jeeni kam. Papa yaadde jimaan ajaa'ibuma qaba. Ayoo. Amma kan jimaa kanaa jaani mucaan. Haya jeetumma dhaabee addeebee kofoo kaatee kaa. Jimaan abbaa isaatiin mataa dheeraadha qabaa beek mucaa baratu kan. Ayoo. Mucaan barnoota irra jee jimaas hedduu nyaata. Hin nyaatu. Abbaan gurgureetti daftaraan bituu fi uffataa fi kanaan isa barsiisuu ni deemaame mataa dheeraa qaba. Ayoo. Sun ammoo jimaa abbaas girjimmeessee fixeeti. Khayriyaa sadhu. Amma kana akkatti seenu barbaada yoo kan yoo alaan seen hattu jedhanii waan na qabaniif isa kana jaareetiin akka isaan dhagee kana nyaadha jee akka jeelee dhufe. Papa ayoo. Qabeenya abbaa isaatis ijaaraaf kan hunda inni fixe. Ayoo. Ammatti dhufe. Awoon irraa dhiisi laffaatii ati teetiif hin qabdu maatii. Heekinuu kara qamaatii deemnu guuri. Deemnu guuri jimaa kasiidaa binyimaa abbeeti deemnu guuri gaqqabiiti si duraan achi deemaan dhaqqabiiti waan akka sharaabaatiin nu fuudhi jee hangana jibbisiise. Fasilaa dalaga jiru kun amma dhufee kofoo kaate. Ayoo. Kara jimaa labbaa qaceele. Ayoo. Hogguu jimaa bira ga'u. Daftara caa yaadate boonu fuudhi daftara jeeni beektaa inni caa dhaabbata. Nurraa dhiisi daftara wayitaan mirqaane sammuu xiyyaa kompiitara fatanaa irratti naasi gargaaraa jee daftara gaara fannise ka'ee kuteen hiika mucaa. Wayyoo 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 daftara dhiise mucaa daftara fuudhee kuteen. Mucaa daftara jalaanii fuudhee osoo deemanuu ga'a. Aya. Shaqaxa ulaa dura dhaqanii. Aya. Awwamma siyyaaraan achumarra teesse. A'aa jettee. Yaa qeeroo Oromoo dhiisaa araadaa fi araaraa. Awwanniin tolfameef tijaaraa kana fide tujjaaraa bakkiin an taa'u gaaraa ka gaaraa na fuudhe uffateen baane daaraa kana dhuge ajjateen baane gaaraa. Anti yaafuu na gubanii daaraa mee maaliin isin gargaaraa jettee. Ajaa'ibni marme. Tokko osoo araashin qotu jiruutu sijaaraa dhabe. Abaluu bira dhaqeetiin gamana dhaqee maradhee addee bayyee dullaa dugdarra kaayee qaceelee jira. Horii qotu jiruun dhiise. Goota harkoota irra dhiisee ma kuteeme. Dullaan dugdumarra jira qaamni qaamni kun laakutaantii qofaan deema. Ayoo. Oguu nama biratti imaammatu san dhabu. Kaan biraan dhaqee odoo inni deemuun dhabeemi biyyaa kutee beekta. Osuma karraachii kana bira jirti. Asii bakka harkatetti karaa deemu tokko waraana karaa harke. Ceetu waraana quban qabu irraa butee dhuge farqa lama. Fayyaan qabu jedhanii eeguma laalan eebbayyaroota hin qabu edaa kuni itti ida'anii fi lamaa sadini dhuge amma bakka jiru yaadate. Wayita inni fiigaa jiboota bira deebutti halkan ijaan kam. Papa fayyoo. Wallaalchiftee akkas nama goote namni immoo jimaa kuni. Haraaruu bosonaan bahu bakka inni diifa irra waan ciisu kutanii sikkannanii. Haraan deematullee taatu muka lama. Namni sikkannuun dhabamu. Biyyaa sin baasuun jedhanii je. Tarra wayyaati. Tarra wayyaati. Farshoon raasisuma irra wayyaa jechuudha. Farshoon jara hundaa achi beekta. Isiin akkam nama goote. Ani si tana takkaa dhugeen beeku ani hogguun immoo. Ammallee sijaaraa tana. Sijaaraa. Addisuma kanatti milishaa fi Somaaleen. Akkasuma. Faashinni. Faashinni jimaatti. Warri jimaa gurguratu jimaan isaanii. Barataan barnoota dhiise abbaa jalaa kan abbaan ilmaaniif firiin qica jiru barataa keessaa laqaaqee kuteen buqqaasa cufa. Akkasitti. Wayyoo wayyoo warri gurguratullee faayidaan arganne. Faayidaan takka hin jirtu. Haqameellee achumaan hafee jechuun faayidaan buuse. Daftara akkasi karatti hambise. Daftarri fannoo ta'a. Anaannatee eega maddi maddi baheetu. Imimmaan haqatu jira ganda keenya sani. Maqaafni mootummaa kan baradhaa jedhanitti kan nan bakka cirameeti. Wayita qamaan bakkuma dhaqanii wanta jaan tana mana fincaaniitiin galanii wanni. Waraqaa sukkara farra qicatan. Sukkara maramaa kaan ammoo warruma fanni isa kanaa deebi'ee intala mana kana jirtu raamee matsaaba tokko irraa naa kutee gukka roobaa fa'aa fincaanii naqatu alarra ciranii kitaaba kafalaa barsiisaan jiruun barsiisutti fincaanii naqatame. Laa ilaaha illallah. Akkasitti bara wanni duubatti hanqisee fedhe. Jimaa kanaa jeeti jimaa kana balaaleffannaa isaa qaba. Oromoo maal dhaamta akka walii gala wanni seefa yaa ni jirti. Yaanni hin dhaamu akka gaariitti ijoollee fi jimaa daanee guudhaan dhaamaa afan ijoollee wanni karaan bisee fedhe jimaadha. Duuba ati maa qamaata ati maa qamaata. Anti yaa warra hidha kutame san keessaa badan badamoo yaadaan jaaba. Ganama duraa jimaan na kukkutaan booda hidhaan isin kutaa jeen jenne. Jimaan? Ee. Ajaa'iba amma dubbii biraa fide. Doktarri immoo na naanneessa an booda isiniin faayidisaa jeen siin jeema. Akkas jettee? An ammoo warra inni gaafa duraa isa kukkutee booda hidha cite san keessaan galee. Warra raboodaa kan akkana jalaa dhaabbataniif waraanti nyaadhame akka hin nyaadhamneef dhaamsa godhuu barbaada. Haa malee teetii ammaati waan odeessa kuteef hin dhiiftu maati isa. Ee an ammoo isan deemsa. Xiyyaa dhiisuun deemu kaa barnootaan dhiise. Na dhiisisiise irraa hin sheenee xiyyaa'uu. Hawlii ol deemu haa dhiisuu fi duruun nyaadhamee laagaasaa keessaan jira aboo isin kaalatte fachumatti hafaa bakki tun hamtuudhaan namaa dhaamuu barbaada. Ilma xiqqaa. Akkasee ijoolleen dhiiraa faan. Nama qaqqaraa hunda karatti hambisee fete ifaataa fi. Galgala haraara wayita ganama wayita silaa namni baratee barnoota sammuu fudhatu ni haraara achiin harku qaaxiraa bulee ni muga daree tana keessa daftara. Fitinaa hedduu wal keessa qaba. Hara daftara isaa yoo laalte gamana as katabame achi akka kataba kalee ganama asitti kataba ganama kana asii ol kataba. Halkan rifee aaraa harfatee qamaa bulee dhufee daree keessa taa'ame. Masmaran qaba. Wayita isaan silaa mixxaananii waa laalan san. Namni rafu jira kaa barsiisaan maal? Barsiisaan wayita san wayii jiraane. Ajaa'ibni numa dhufee. Yaa Rabbi gaa warra jimarraa ifdanta Rabbi sinaa godhu honoo dhaamsa jabaa gartee. Qeeroo Oromoo tanaaf dhaame gurbaani. Jimaa kana gurguradhaa malee hin qabainaa jettaan. Kanaafuu jimaa. Tutujjaarri haa qabu karaa Somaalee kana faa gotoofanii. Haa nyaatu. Keessattuu warri barnootaaf abdii biyyaa taatan. Anamma akka kiyyatti gaaf tokko beektaa bakka tetteenya wadaajumtii godhu jirutti. Awwa jimaa kana rabbi isaa dhabamsiisuu hin jee beektaa. Haa aboo. Homaa si godhe jedhanii beektaa. Aboo re'ee taatu hormaatan kute. Ijoollee barnoota kute. Kaan carraaqqata kute. Aboo wannummaan lafa teenya tana maskiinummaa akkatti hidhanu kute. Jimaa kanaan jimaan kun yoo dhabamee akka warra shawaa taane malee. Yoo jimaa warri dalagatus sa'a 7 fi 8 asii qaamni isaanii akka maashoo gubbaan qabattuuti dhiini isaanii hin dalagu inni kun yoo dhabame malee. Re'ettiin takkittiin qabnu jima jedhanii bakka itti nuurima fuutu ni dhabde. Aboo jimaa rabbi dhabamsiisuun jee warri gaara nagaa qabu re'ees ni hore. Gooroon jimaa dhaabamtee re'eeti jimaa kiyya nyaatte rabbi si haa dhabamsu cuftini abaaraame. Re'ee silaa hortee qalannee ta'an gurgurannee wanna godhannu jimaatu bakka itti tiifannu nu kute. Ijoollee silaa barattee qabxii gaarii nuu fiddu. Jimaatu karatti nurraa hambise. Aboo ani isa kana rabbi haa dhabamsiisu koo warra shawatti teenyaa jedhe keessattuu harargee tana wanni miidhaa guddootti fide jimaadha jeetiin. Rabbi haa dhabamsiisu jette. Rabbi haa dhabamsiisu jee yaa qabricha kiyya ijoolleen teekka baratte si haa barattu jimaa kana na jalaan dhabamsiisin jee achitti irriif jee duduba deebi'ee daaka fedhu jira. Paartii isaa tanaan sodaadhee jaabarree. Akkasitti kaa jimaa kana akkasitti ani ijaan itti qaba wiliidhaan gumaa nama meeqaarraa gaa fuudhuu ta'a. Yoo si dhagayaatu. Jimaa immoo. Aboo isa wilii gumaarraa fudhannaan je guutumatti kaan goggoyseeti. Hiddaan duraatii fi gaastirikiin lafarraa galchee jira manguddoo meeqa. Egaa nama silaa baratu meeqa karatti hambisee jira faxina meeqa. Afaan Amaara jimaan caati caati. Yaa barattoota keenya dhiisaa harcaati. Barnoota keessan baradhaati. Ta isin dibde barsiisaa gaafadhaati. Halkanii guyyaa akkaan qo'adhaati. Haadha abbaa keessan wayita barnoota irraa deebitan haadha abbaa keessan gargaaraati du'aa irraa fudhadhaati. Qabxii gaarii harkadhaati. Fuulduree teessanitti hiree gaarii harkadhaati. Akkasitti fatanaa teessan irrattis milkii guddoo ni harkattanii. Akkasi milkii guddoo harkadhaa jechuudhaan barbaada karaa kanaanis hanga dandeessan qaamaas. Wal gorfadhaa addeeffadhaa barnoota keessatti harcaatii warra harca'u kana addeeffadhaa wal gorfadhaa. Egaa bineensa dura waliin dhiisinaati wal deeffadhaati wal gorfadhaa barnootatti akkaan qo'adhaa jechuun barbaada bineensa gabrummaa kana jalaa wanni nama baasa. Barnoota malee wanni takka hin jirtu. Dhaamsa obbolummaati. Yoo jimaa kanarratti dhiiftan. Akkuma keetii kana daakotaanii. Aboo harruma ozoonii ba'aa namaa guutee taatu rabbi isin jalaa rabbi isin haa baasuu jechuudhaan barbaade. Gaafii takkaan qaba. Jimaan kun jaarsaa fi jaartii hangam takka dhiibbaa irra geessisuu danda'a. Dhiibbaa guddoo isumaa wadde godhe. Iddoo guddaan gaa'elaa wanni diigamuu wayita barcaa wayita zaashaniiti. Halkan keessa moo? Moo ganama? Guyyaarraa halkan inni diigu galgala inni sheenaa irraa. Haya. Akka nama wayita barcaa diigee galgala sheenaa qaba. Haya akkam jaa. Wayita sani fumoon beeku haadha ilmoo raboo haadha keetuun beeku jaabee ta'a nama wayita inni sun itti ka'e. Isuma karaa nagaya dalagu jirtu tana karaarra hin jirtu itti fakkaatti beekta. Waan akka hurree tanaa fuularra deddeemaa ta'e namnichi deemu addeematti fakkaata. Kan dhugaa dubbatu kijibatti fakkaata. Irra baay'inaan wayittiin kaan diigamu ganamarraa wayita sa'a 5ti. Haya. Sa'a 4 fi 5 jidduu namni hin beeku jechuudha hin dalagu. Haya wo. Kanaafuu haraaraa tana. Ijaa barra. Wayita tana wayita san duruu sheenee kabar waa takka guu isa faraqaa lama liqimse. Silaa danda'e abommaan tana waan sun naadee ammaan tana rajaatu yaa bakka jiru yaa rabbi mashriqii maghribi taafuu inaa illaa yaa. Sanyiin gadama kana tana qofattu hundi. Tana qofattu hundi mashriqii haadha manaatii wayita san akkana jaani. Tokko tokko haa aqlii qabuu fi yaadatee sanuu jaafuun achumaan karaa kutaa. Keessattuu warri sijaaraa fi buna jima'a akkasi kana walii dhooftan hizaabarra qaama ifiitii dullumaa fi nama saaxilanii yoo tokko baranillee tokko jalaa dhaabuu baraan barbaachisa silaa yaada fayyada. Ana amma xiyyaa beeku tokkicha kanaan nyaadhee jimaa kana malee bunaa fi sijaaraa baanan jalaa hin dhaabeefitti tokko. Amma ati warrarra wayyaati. Immoo tokko malee tokkicha kana akkaan godhanii godhe jechuudhaan hin beeka. Maal immaa saraaraan jimaati waan inni irraa arge ta jimaatii ta sijaaraarra wayyaa ta'uu siikkaan argeen namni buna dhugu ni gaggabu. Gaaf tokko Ajaa'ibni haya. Intalti buna dhaabdii jan ganamuu. Ganamuu buna dhaabdii jan ganamuu buna dhaabdii hoolaan adduuba dhaabbattee jan ibidda bakka isin bunatti hakoytu tana duuba. Haya. Kana gaa guyyaa tokko isin imaltuu kuttee beektaa. Haya. Bunni akaawamuu ni hafeemi. Arra hoolaan gaggabee lafa dhahe. Haya. Gibirinna yaamanii lilmee dira wooma silaa. Haya. Aboo kana lilmee oksoo fi maaroon dira wooma silaa. Hoolaan wanni ka'u hin jirtu. Haya. Aboo haaduu janiit badhiisanii araaraa yersitee osee ciisee gurra dhadhaataa oole kan lafa ol ka'ee muka tokko akkatti hin ciniinini. Yaa aboo guyyaa isin galtu yaa aboo hoolaan kee akka deebi'ee kalee deebi'ee lafatti hafe jedhanii ni beekta yaa rabbi maaluma ta'e jettee takkitti gubbaa dhaabbattee ni ilaalte. Aboo waan rabbi naa qooden dhabumee firraanu maal ittiin bunaan dhugu kana dhabaa miti jettee hogguu isiin gamana deebitee buna akooytee buna gaammaan tana bishaan itti facaaftee bunnicha gibi jee isiin amma bunni asii urgaa'u. Shurufkaan bunaa akkatti ibidda duubatti irra gadi hin dhoofne. Hoolaan asuma gurra dadhabatee lafaa ka'e. Jedhuma ammaan tana garaabaa kalee dura guranii galee jaan. Hoolaa uif wallaalchifte araaraa bunaatii si Hamtuu qabadhu.